Baara baara hoo baara hoo baara. Baalchaa Saafoo as jira. Baalchaa Saafoo as jira. Abdiisaa Aagaa as jira. Ee as jira. Abdiisaa Aagaa as jira. Abdiisaa Aagaa as jira. Garasuu dhukiilleen kana. Garasuu dhukiilleen kana meetti gaash mililiki. Garasuu dhukiilleen kana meetti gaash milikisi Abdiisaa Aagaa kana. Abdiisaa Aagaa kana garasuu dhukii kana. Garasuu dhukii kana. Balaa Zallaqaalleen kana. Balaa Zallaqaalleen kana Abdiisaa Aagaa kana. Garasuu dhukii kana. Balaa Zallaqaa kana Garasuu dhukii kana. Dirreen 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 adawaalleen tana dirreen adawaalleen tana. Meeti gaash mililikii meeti gaash mililikii guyyaan har'aa guyyaa adawaati kabajutti jirra. Maa maqaa balleessitanii goota Oromoo dhossitanii goota Oromoo dhossitanii goota Oromoo dhossitanii goota Oromoo dhossitanii. Akaakuu irra karaa keessa maal dalagaa? Rabbumatti waan karaa rabbaate. Maa dhugaa dhoksitan jedhan? Dhugaa dhoksitan. Balchaa Saafoo kiyya seenaan si yaadata. Balaa Zallaqaa kiyya seenaan si gaafata. Oo akaakuu. Maal jetta? Oo akaakuu akkam? Nagaa nagaa. Nyaatanii? Nagaa. Wayyaas. Ati goota Oromoo ta'i. Nama goota Oromoo jibboo taate narraa si. Hin jaaladha maal? Wanni kun muluun goota Oromooti. Kumi. Irraa fagaatu. Mee waan kamtu akaakuu goota Oromooti? Rabbuma taskaa'e silaa sallee. Yaa gaafachuun dirqama. Hin taa'e taa'i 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 yoo nama nama waa gaafatu taate nama nama waa baratu dhabne. Nama Isinirraa seenaa waa dhugaa. isinirraa waa gaafannee waa isinirraa barachuuf beektaa nama guddaa waa Nama seenaa nu gaafate dhugaa dhugatte awwaalame dhugaa dhokatte nama nurraa baratee baasu dhabne. hin baafna nullee Ka maa baasu ka akka shaaluutu ka baasee dhabne. Maal nu gaafattame amma seenaa nu gaafattu naa nu gaafadhume. Atillee nafsi qabu yaa dabeessa. kun maal isii akaakuu Kamiin? kun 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 maal inni Har'a. Kanarraa na gaafatte. ee kanarraa isin gaafadha bee jalqaba goota Kun nama adawaa laal kun adawa adawa. Nama- Ada guyyaa adhaa beekta guyyaa adawaa kabajanii bar adawaa kuniyyuu hiika itti goonaa kunuu adawaa. adawaa jechuun maali adawaan Adawaan ati amma waan akkasii na gaafatin. Wanni na gaafattu goma goma ani itti jiru kanarraa na gaafadhu malee adawaan maal jettee na gaafatte Hayyee kun seenaan adawaa. isaa guddaa kun Ishi. adawaa siin jedhee narraa dhagaye. Maal Adawaa taate? Ishi. Baalchaa Saafoo kiyya na dhaqqab na dhaqqab. Baalchaa Saafoo. Baalchaa Saafooti jira narraa deemi. Baalchaa Saafooti jira siin jedhe. Baalchaa Saafoo. Baalchaa Saafoo. Kun moo Kun adawaa siin jedhee amma Baalchaa Saafootii bar seenee dibe seenee seenee na dhaabe. Ishi ree Seenaa akaakuu kiyya akka inni seeran hin kufne seeran na na godhe. hubachiisa na hubachiisa ree. Hayyee si hubachiisa. Ee na hubachiisa seenaa waan jirurraa isinirraa waa hubachuuf waan ta'eef isinilleen waan jiru seeraan natti himtanii beektaa. Natti himaa ree kun eenyu eenyu jettan kun? Kun Kana maali? na gaafattee jalqaba kun kun adawaa siin jedhe. Adawaa naan jettanii. Ee. Ee adawaa naan jettan. Ee lola wayii bar lola bar jalqaba iyyuu hadhaa lola wayii lola guyyaan hadhaa guyyaa adawaati. Kanaafuu guyyaa adawaa kana kabaju jira beektaa Itoophiyaan guutuun. Ishi. Kanaafuu anillee dhantuma tiyya taa'ee Gootota. seenaa dhugaa gootota tiyya waliin hadha na bira jiraachuu baattullee isaan waliin seenaa dhugaa Eesh. yaadadhee kabaju jira beektaa ulbakii. Waan sani jira seenaa narraa baratuu barbaadda waan na barbaaddu san gaafadhu duub. Hayyee isinirraa baradhaan. Ee. Seenaa. Mee. Gara suu dhukii. Ee. Kun eenyu eenyu jettan? Kun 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 eenyu jettan? Ahaa. Hono. Ah. Kun dirree adawaati. Adawa. Adawaa? Ishi. Adawaa jettan. Ee. Waa'ee isaallee keessa nan gaafatinii wanni sababi Seenaan guddaa. seenaan guddaadha dubbannee finnuun alillee jettan kun horee kun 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 Baalchaa Saafoo jedhanii gootota Oromoo keessaa ka gaafa dirree adawaati irratti lola laal Hirmaata. akkana akkana loluun hirmaata. akkana loluun Dirree Adawaa tana seenee kani ibidda jari qabsiifte bishaan itti naqe isa. Baalchaa Saafoo jedhanii. Eshi kunoo kun. Inni Garasuu Dhukiiti. Garasuu Dhukii gosa Oromoo beekama. Garasuu Dhukiiti. Garasuu Dhukii. Nu kanaan beeknu kanaa waan bar namni yoo walitti dhufee waa walirraa barata. Ee, kun Garasuu Dhukii. Namni ammaa sanuu nama Laal. guddaallee xiqqoo. Laal maal godhe seeta Garasuu Dhukii? Eshi Tun dirree Adawaa siin jedheem. jetti. Dirree Adawaa keessatti dirree Adawaa keessatti laal reeffota wal boraafachiisuun akka allaattiin akkanas akkasiin gootee nyaattu kan godhe bar Garasuu Dhukiiti. Beektaa? Garasuu Dhukii. Ee. Maal beeka isinirraayyuu amma barachuu. Na gaafadhu kan jaalu irraallee yoo feete. Kunoo sulleen hin jira, kulleen hin jira, kunilleen hin jira. Eshi kunoo kun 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 maal eenyu? Ee kuni kana mee keessaa gadi naqii waattu kee jira. Loojii. Loozii jedhaniin isa asitti isiin ammoo gara keenya kanatti seenaa gootaa qabdi beekta. Eshi. Isiin eenyu seeta? Eshi. Isiin Abdiisaa Aagaa jedhaniin. Abdiisaa Aagaati. Ee Abdiisaa Aagaati barka gaafa Garasuu Dhukii gizee inni reeffa wal boraafachiisu keenna keessaa beektaa laal. Keenna keessaa foohee arma seensise. Arma seensisee asiin irraa siq namicha dabeessa sadi irraa siq. Kamin? Kana laal namichi dabeessa. Kaa'ila gootota duuba taa'ee jiran agartu gooti bar duraa bar laal kun dirree Ah, Adawaatti goototi kun kana. deebiteerti inni duuba taa'eera. Kanayyuu bar gaafadhee hin finne. Kun laal lama Abdiisaa Aagaa jedhaniin. Abdiisaa Aagaa naan jettan. Ee ka gaafa reeffota keenna ka as kee jiru. Ka jarri nurraa dhoofte akka tasaa ka as kee jiru. Garasuu Dhukii kun laali waa loozii jedhanii nyaata laal loozii looziin beektaami akaahee warroota as keessa miidhamanii geessa. Warri keenya ka achi keessa Warra miidhame Adawaa illee keessa Abdiisaa miidhamanii nyaata geessee nyaata geessa. Akkasitti akka isaan achi keessatti hin miidhamne godhee achii baase. Garasuu Dhukii. Ee warri ilaala achii deebi'anii illee himaa jiran ka fayya. Kunniin hoo duuba kunniin. Inni illee eenyu jedhanii seera. Inni inni Balaa Zallaqaa jedhaniin. Eeshi. Balaa Zallaqaa jechuun nama akka Baachoo Saafaati. Baachoo Safooti. Inni illee laal akka jara tanaa. Balaa Zallaqaa. Ee yeroo takka laal yoo Baalchaa Safoo dirree Adawaa tana seene itti aanee isas seene jechuu laal akkanatti. Ibidda jara qabsiifte inni bishaan itti naqa. Ibidda jarri qabsiifte. Ee Balaa nama Zallaqaa. ibidda itti naqee ibidda jari bobeessitee taanki isiin deemtuun tan bari farda Oromoo dura dhaabee bishaan obaasee bar farda bari beenzila hin obaafne beektaa. Baalchaa Saafoo jechuun bishaan humni isaaniilleen bishaan jala tana lamii humni tokkolleen bar jaarsi tokko mee ilma kiyya mee si eebbisaa hedduun Ishi, ishi. si eebbisa rabbi humna bishaanii si haa kennu Aamin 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 aamin. akka bishaaniitti si haa jabeessu Aamin aamin. Baalchaa Saafootii fi jaltuun lamiin humni isii bishaan jechuudha. Bishaan. Waa wayii ka isin gaafadhu Humna daga. bishaanii qabdi jechuudha. Ammallee beektaa waa isinirraa seenaa kana sirriitti isinirraa qorachuu barbaada. Qoradhu. Hayyee goototi kana. Abishee abishee kottu kottu. Ati waan biraa na gaafatiin haadhi guyyaan guyyaa adawaa. Lola Kanuma jirra kanuma bara. kanuma kanuma Lola jirra. kanuma qofa kanuma Ha. qofa wannan isin gaafadhu. Lola jirra. Seenaa isinirraa barachuu barbaadaa miree? Baradhu baradhu baradhu. Gaafadhu. Ishi akaako. Maal jettan? Lola baay'ee. Eeggadha eeggadha mee suuta suuta barra namni Lola adawaatu jira sin jedhee namni sin lola lafa. jiru kun beektaa? Lola jirra ati bar seenaa baratu jirtaan dhugaa lola jira Abishee Garbaa. Dhugaa keessan dhugaa keessan kun Narra kan. kun dhugaa keessan Abishee Garbaa sitti ergala. Abishee Garbaa. Baqqalaa Zallaqaa sitti ergala. Ishii innuu qaama keenya kanaaf seenaa gootota keenyaa qorachuuf kana isin gaafachuu jira. Ee ee nama akkasii. Amma akaako Maal kana jedhu? kan hunda isaa argitan. Ee. Kun maaliif adda ta'a? Eenyudha kun ishii kunniin hundi isaa gootota kanneen maraa maqaa dhooftanii kun eenyudha? Reef tana bari irraa sitti hin jedhee namichi sun dabeessa. Kun dabeessa irraa siqaa. Ee. Hayyee irraa siqaayu. Amma nagartaami. Mee Irraa ajaba siqaayu. laal. Irraa Mee siqaayu. ajaba laal. Dirreen tun dirree Adawaa siin jedhu. Kunillee lola kana seeneera Baalchaa Safo. Eeshi. Kunillee Baqqalaa Garbaa seeneera. Kunillee marri isii seenteerti. Garuu dirree tana bira hin jira namichi dabeessi kun. Namichi kun. Ee. Ishi hirmaatee garuu. Osoo hirmaatee seenaa mi haqareef arbate mal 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 barsiisa jee. Yoo, Barsi barsi waa- haqareef arma seetu yoom Akaakuu seenee qoy qoy qoy. yoom seenee namichi kun yoom seenee seenee jira maal taate har'a ilmi akkana ilma akkana waa barsiisu hanta laal namichi kun hin seenne dabeessa siin Ishi. jedhe. Maal Maqaan akkas taare isaa- waa waliin naquuf as ta'an. Maal gootota achi ergee ficcisiisuuf maqaa isaa ilma ol ol kaafatuuf. Nama bar farda Abisheen Garbaa yaabbatee. Abisheen Garbaa yaabbatee dirree Adawaa sanarratti loleenii lola ifirraa deebise. Ifii yaabbatee galee beektaa namichi kun gaafa jalqabaa. Addis Ababattiin galee bara gammaa irra taa'an beektaa. Hacaaluun keenya buqqisaa deebar. Wayi wayi wayi. Isaa amma sii galee namicha san maqaa isaa wasitti maan. Ee siidaa dabalee sooree ka jedhan. Siidaa dabalee dhab. Mililik jedhaniin mililik. Ayyoo. Mililik. Farda farda siidaa fudhatere. Farda siidaa dabalee fudhate. Ee akkasiimi. Obboleessa Abishee Garbaati bar namichi. Siidaa dabalee. Amma waan isin jedhu Mililik jedhaniin. Namichi kun amala dirree tana keessatti dirree Adawaa tana keessatti lola takkallee Hin sodaatu. gahee hin qabu. Kijiba maqaa Abishee Garbaa gootota Oromoo dhossan malee hin qabu. Namni dhugaa dubbate yoo ta'e Hacaaluu Hundeessaati. Anama Hacaaluu iyyuu dirree kana keessa hin jiraa beektaa? Jara sana duubatti hiriiree jira inni illeen amma laal. Borii iftaan dhufa amma inni illeen. Ishi ishi ishi. Kun amma Akaakoo. Hacaaluu wanta kun maal Minilik jedhaniin nama ifii gootota maraa achi oofee ifii duuba taa'ee maqaa ifii ol kaasu malee akka gootota tanniinii farda yaabbatee hedduu jira gootonni ka dirree sana keessa xamma lolarra jira. Nama maqaa fi furdisee ka namaa huqqisu ka jedhamtu isa natti fakkaata. Ee nama bar harree nama ifii qaroof godhu bar ka harree yaabbatee dhufe gaani. Ee isa isa jechaa dhaga'ee. Harree yaabbatee dhufe. Nama meeqa nama baay'eetu bar Dhiis mee dhiis. dhugaa harree tabaate Dhiis. san irra nama baay'ee bishaan dhuge. Dhiis dhiis bishaanii Laa miti. yaa'u. Humni bishaanii guddaa. Humni Bishaanii si eebbiseeras. Dhiis dat. Ish. Amma waan an siin jedhu Ah. Ayyee akaakuu ishee. gabaabumatti dhugumaan anadha wanni anamma ayyaana adawaa kana kabaju jiruuf goototni Oromoo haa yaadatamaniidhaaf. Haa yaadatamanii. Haa yaadatamanii. Dhugaa yoo dubbanne haa yaadatamanii. Gootonni Oromoo maqaan isaanii akka adawaatitti ol ta'uu qaba. Eshi. Gartee ka akka Baalchaa Saafoo warroonni gaaf san achi keessatti farda har'a namichi kun irra taa'ee jiru sani yaabbatanii dirree adawaati irratti gahee guddaa Itoophiyaa har'aa tana ijaaran dagatamuu hin qabanii siin jedhe. Agartee seenaa guddaa yoo ta'e ati dhugaaf dhaabbadhu guyyaa maraayyuu nama dhugaa hojjeteef birmadhu. Ilma kiyya si gorsa. Eshi akaakoo kiyya. Nama Akaakoo ishee. dhugaa dubbatu ta'i. Nama dhugaa namaa mul'isu ta'i. Dabeessa hin ta'inii dura bahii goota ta'i. Dirree waraanaa ka fedhe seeni. Dhugaa feete dubbadhuutii bakka feete du'i. Agartee? Ilma kiyya. Humni tatantee humna bishaanii si haa taatu. Aamin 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 aamin. Ee amma kana osoo haasofnu kana gootota keenya irraa fageessinu ree dabeessallee seenallee seenaa gadhee qaba. Warra yoo xiqqaatee xiqqaate seenaa ofii akka gurra harree guddisee seenaa ofii haga gurra harree guddisee gochaan isaa dammoo kan inni Ka jala tana dhosseemi namichi kun. hojjetu akka gurra gaalaatti Namichi kun bar ka jala tana xiqqaatu dhosse. akkas eegata irraa sissuu Abuyyaa. qabna. Akaakoo Maal jetta ilma kiyya? waa hedduullee isinirraa barannee isinillee baay'ee galatooma. Ayyee. Ammallee xiqqoo waan tokko beekta waan nama bashannansiisu wayii haasoftanii. Kanaaf waan waan reef tana afaaniin jettanii dhadhaattanii taphattan san osoo irra nuu deebitanii das na jedha waan jedhu san. Hedduu jira hedduu jira mee sii jedha. Eshi. Na waliin jetta yoo feete atillee ijoo sitti tola. In jedha si waliin Yoo arrabaa. waan kana dhugaa jettee amantu taate na waliin jedha. Eshi in jedha. Laal. Dhugaa gootaa dhossite. Dhugaa gootaa dhossite. Dhugaa Baalchaa Safoo dhossite. Dhugaa Garasuu Dhukii dhossite. Dhugaa Abdiisaa Agaa dhossite. Hadha seenaan tee dhokatte. Barrii malee nama baasuu girgiddaan. Barrii malee nama baasuu girgiddaan. Barrii malee nama baasuu. Harricha. Harricha.